Ada bidimi? Ifamu gade fan, no gama ya. Ati ifam jettu ni. Zina tay zo. La ana sinja. La. Buto baniga. Dia mata. خلاص ايه تاو برتي كولا ولا برتي غاريو اي كوتا وديبا بدين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كم نقدر نجاوب تو خني غاري اكمل فيا خيسني اكيس نقدر نبدي سراغ ارانتنا اي وان ادوانا جايبا كبدت سندوفي اكما غرتن تو زرار تورا وني توفيق ولا خوني مو فنسي سنيفغا بكي ترغمنس من فنسي ارانتنا مال تغرا مال كو ديمن وان جامتك غا سن hangar mati wali lalla ni be tanga waan fanisi bidarartu iddu dur hariro isani hariro jabdu isa jiddu dur tajiduti harka tikisho guggu fadantum da jira araga waan tot sanunda inshallah ni sirri sirri yada waan da fuga darartu bagara ga nurti tawiko fanis Isini dufer. bagara ga nei da habro gaj Bagana ne isini naga. sani fuga da wutu kan ga kalif gari arantana kuma be kamuga darartu ni dalaga rabute توفيقو اللي يامي محمد اللي أكمل عندي بني بالله مدة دايركت تجورا منا فنس دوفي وني منا فنس دوفي فيسي ركو محمد في درارتو جدو جرتو أرانتنا هازوي في تيجين جال لانغر تيمتي تجي بللي سارا جبرا تيمولي لولا نسونتين جال لان لفا بللي سارا سنين كده توفيقو ترى هكذا challenge جينا زوا Lafti badung kab tuha. Jechun jalan mani tete kami lafti badiyo. Jalan nulaman ko fati jecha kami lafti badiyo. Arti tan nama meka arra jira tan avisi ko fa. Ayya jalan laftana dangala sa jalan ko na magala na gutu Magala jalan. magala jalan tatu kharanatti mali rakon undinu duftisi ni dumdisi rakon teesanga yero dertu warte namni islaman akanatti waan walitti simbiden kabdalin ha sonama de khanduranis isingiddu sene addan simba semele isi waljibdane dimeti sani buga aka namo tokkoti anis ga wena raigamu angam mantanati san waldubati san unda marechise fitetin arandara isan kan wal bira fide sanif ga mamat waan kanarratti ga namu yaada kabagate sena lailala anin kunga yero na aso ane gale fitum beo dirki nar ka farda jor balit Yaade yo khasiyatan yani khiya khadamu midi. Garu wayna mufattani. ما بسم فضل كوسي خزي وان سي خزي وان الرام بابا ترى Sunis wan dirkama to. ايه Tuba na bidarar to baba wali mufate. Gafi da wanis. سي مرا خافس تي مي اي سي غني بني ولا كم فداي Darartu bicha vidani ani ilma na maga san darartu bichani wali mufatte mo darartu bichani wondo le mahangasma. Njiru ni bra. نامي نجبارا سي بدرار تو رضوان امو رضوان غتي زار غتيدي اسيمنا كنا اوتو دي بيس اللي فتوسي سوني سونغنا سنت دي Kasi asini to. ها Kanafu ani yani khiya dura yaada sani eti debina eget. Garu mo chuman dibna akana ma khaysan jirre harka khaysa furade duga ga son khobe bitu fi futani na bira khobe bitani. Galato ma bagay salle khobe bitani. Tamam kanafu taysa eti debina eget. Tarmamme rejiru tumurra. Tana nama tumurra sani dabra. ايه Khana yani khiya. خان من رجل فكينا بتبالي تنغا باسي درارتو وجين فولي رضوان كوتشيمه ماندامي سوني بالي Namni baasii khiyya bara herra geessu namni baasii khiyya laalees tokko hin jiru. Namni osuma waan baase waanin an belleesse waan na jala dhumate sababa aruuzaan godhaatiin bee osoo isin hin mararin rudiyaan isin mararee asii baaftan baga baaftan garuu. Ammoo waan ta'uu qabu takka osoo hin godhin osoo deebiitanii waan kanaafin isaa kan akkana godhe. Bar naattan malee mucaanan ne jedhamu. Ana naattanii. achirratti siyaatu osoo hin ta'in akka nama tokkotti mucaan kunis harka miidhamaan jaamuu fi siyaannee yeroo dheeraa laallee mucaa kana olumaan keenya yoo waliin keenya boodetti Mana keetis hin geenye bar mucaa kana oolumaan kuun qabnu. laal khasaaraa gartee miti khasaaraa guutuu daraartuun innis maallaqa niin kafalaa afaaniin jaamalee bakka irraa fuudhee kafaluus hin jirtu taakka ji an 500 irraa hin kafalaa hin jenne waadaan galle 500 sana akkumaan jeesitti illee kanneen jira mitire daraartuun ammoo 500 keessanii fi tafannis illee aanaa waliin kafalaa jette wanni fannis waan kiyyaa saniifu maallaqa fannis illee jaayizaa waan jaamu faraan tanaan adda waltee khaanee wajjin dhufuu dandeenya jechuudha qaadaroon kun qaadaroo lafa dheeraati isin lafa dheeraa qaadartee turte arragaa wanni walii qabamnee fi
rakkoo jirtu kana laalle isin hundinuu dhiifamaa fi kabajaa fi jaalaan akka duraanitti akka wajjin jiraatan haasoo dhufne malee waan kaan duruu haasofnee fi neechoo barbaadeeti. Akkas daraartuu ati waan jedhu hin dubbatu. Isiniin eegu jira bara. Mee asirratti akkam jetta ta'u? Akka biraa wanni guyyaa sanis araarri yoo dhufee yoo isin rakkoon tun Sagalee dhufu gidduu dhagahamtu. Jessan jenneeti kan mucaa baafne malee waan biraatii miti amma immoo mucaan sun bee inni achumaan caljee bilbila kiyyaas buloof na godhe. Achirratti illee itti naarree garuu jetteen akka feete nama gooti. Dhugaa. Maallaqa isaatis niin kafalaa fi wooma fedhee jeetiin akka inni maalirra dhaabbatee maallaqa kafalaa miti ana kan itti balleesse. Baasiin ana baate maallaqa san kafaluun qabaa isa bakka akka fedhee ana godhuu jalaa baasuun qaba jeetiin karaa kee dhufee waliin fuune mucaadha. Amma immoo kalaas maallaqni isaa naaf ifanis akka walitti araaramu jeetiin waliin dhufne. Akka inni juisaa beekaa isinii beekaa. Maallaqa isaa duraan maallaqa dura araaraa dursoo an jaamtu akkati. Isin dubbattee turte beektaa dhala duras. Mucaa kana baaftanii maali maallaqa isaa kana hokkamiinna durri araaraa dura naa beekaa inni fi soolii araaraa san booda maallaqaatti deebinaa naan jettee turte. Osoo wanni isaa san hin kafalamin akkamitti bee nama kana inni araara jennaan ta'ettu irratti bee adeeme gaafa san beekteen yeroo guyyumaatiin geene gaarra guyyaan san gaarra gee. Khabara kumenni jetti isa maaluuf na jalaa baaftanii jedhe naaf inni jaalalaa waliif fide maallaqni waliin dhufe maallaqni sun ni dhumaasi ni argamaasi garuu maallaqni sun badee sababa kiyyaan badee sababa isa saniitis hin banne maqaa kiyyaan hidhaa ta'aa jira sa inninis jettee isa garuu an akka kiyyatti akka yaada kiyyaatti isa heeraa fi seeraanis niin gaafadha jettee murteessee jira. Taemmo an fannisaa miidhamuudhaaf isa san dhufee hin baafne. Dhugaa dubbachuudhaaf fannisa akka miidhamu maallaqni isaa akka hin baane jee dhufee isa jalaa hin baafne. Maqaa kiyyaan maaliif bakka kanatti cinqama jeetiin dhufee baase fuudhe jala. Haa ta'u immoo sayyoo inni narra laalee sun badiin xiyya kanaati. Akkana jetti gaafa fannisni. Namni tokko barii. Dhugaadha yaadna keessan sirriidha. Namni tokko. Prosesiin ogummaa dhuftan san nama dhuftan moo mana dhuftan sunuun hangani fakkeenyaaf. Amma kan itti dhufu mana moo nama? Nama dhufu. Namni sun akkamitti mul'atu oolee ani akka amma jettan kanatti na wajjin haasofitanii ana ilma namaati nama waan namni jiru galuufi malee nama dubbiin namaa hin galleefi miti. Akkasii bar. Osoo na wajjin dubbattanii akka amma dubbattan kana dubbattanii aboo hasaara seena waan kana cinaa tokko irraa hammilanna. Bara haasawa dubbii sana malee bara dubbii guddisuun dubbiin fixu dubbii dhugaatu dubbii fixa. Hamtu osoo nama ajjeesanii ilma namaatu gattaa'ee du'a namaa san hunda nama hirraanfachiisee waan godhamuu qabu godhanii nama san waliif fayyaan jiraata. Kan namni nama walirraa ajjeesee humbaan. Immoo isaan osoo inni bakka roorootu haasanirraa hin ga'in adabamu jira malee. Naduuba fuudhuun kuni moo anaatu dubbiin namni jiru hin galleef moo maaliifi aniin kun tuffatamee manuma kiyyaan naduuba aniin kun naafi dachaa sun qolfii walitti qabna. Naduuba dhufee banee fuudhuun suni silaa namni dhugaa dubbatu tokko jiraate waan takka irraa dubbataa dubbitan. Dhaggeeffadhu tokko namni tokko inni silaa nama yaadu ta'ee maallaqni sun maqaa kiyyaan kan bade. An jettee nama haasoo namaa fuudheeti kan hin garagaleessaa. Miti haasoo sanirra dhaabbatee mucaa danda'a inni sun maqaa kiyyaan sii tokkoon godheenii miti. Sababa hinaaffaatti ilaalame fidee asitti qixaaxaa jiraa miti. Isaa maallaqa san anaa kaafachuu qaba. Badii isaa anaa kaafachuu qaba. Ana tajaajiltee haasoo isaa fuute. Tamaa ana haasoo isaa fuuteetu dubbii isaa san hunda. Gocha isaa san hunda kaafachuu qaba. Wanti nan jechaa jiru kanarratti na gaafataniitiin didee gadhiisu aboon ukkanni nu hammilata naan jedhaniitiin didee tanaaf. Ni dida maa akkatti didee. Ni didaa laa waan nama gaafii osoo naman gaafanne ni didaa jechuun hin danda'amu. Dhaabbanni beekamu. Anarraa nan beekamu. Sin gaafanne. Anaa beekama malee. Dhageessan dhiifama garuu hin gaafanne garuu akka gaafatanii miti kanis dhugaa dubbachuudhaaf. Namichi ilma dhiiraa obboleessa dhiiraatu wajjin dhalate harka lameen waliin hidhee mataa isaa kana lafa qabee
Isaan hordofaan jira bara. Amma sanunda sunun dabartee miti. Sanunda namni godhe ana. Nagee fadhanaa dubbii sirraa bita boo. Ijaarra nagee dhufne malee ijaa walitti dabarte haasoo hin deemnu. Waan dabre guddaa jiru. Waaniin an liqimsee as bira nan qotin maan dubbadda. Dhageessi bilima waan sannaaf Maammed irra wal qabee miti. Maammed dhiisi waan jaamurratti wal qabe naaf Maammed. Namni naaf mucaasa wajjin fidee manatti dheessi Maammed naaf Maammed. Boodarra gisee mucaan kun rakkatu Maammed mucaa kan duraa kan lakkisi. Maallaqa agartee miti suuta kennee irraa fuuna waan jedhamu giseen deessuuf abadin eegaa harka isee numaan ajjeesa malee ammas takkaa mana kana keessa yoo ta'e as keessaa gadi baasu yaada ijoo kaase. Duubaree mucaan kunas taa'u laatiti miidhuuf jira aanaa taatu jalaa hafe naaf Maammadis walitti haara sabaa mucaa kanaatti ni ajjeesaare saniifin dhufee obboleetti mucaan kun maqaa keetti hidhamee taa'u jira yoo mucaa kana Maammad fuudhee ajjeesee waan ta'u godhe isii waliin fidee ajjeesee jaaliti mucaa kana deegitanii hojii baas ta'u hojii baasa waan jaaman dhufnee ba'a. Akka lubbuun namaa isa harkatti hin banneef maallaqa isaa immoo anaatu hamilataatti. Eegeessi wanni fannis barbaadu maallaqa hami? Eegeessi maallaqa hamilatte mucaarraa maal barbaadre? Maallaqa naa qabaletti mucoo maallaqa jaayisa godhattee dhufte. Ammaa sunni siin gette Maammad yoo haraara yoo wajjin haraara mujees maallaqa isaanii kan naafeetti. Maallaqa. Haraara mee dhiisa buta kaameraa kana seenestoo godhadha sabbata hojjaa sana. Ayyee. Kaameraa istoo godhadha. Dubbiin kaameraallee kaa'uu baatan mataati. Ayyee. Haraara akkanumatti anaa kana gowwaa gootanii irra deemu jirtanii bara. Ayyee. Ayyi. Laa akkas. Abaabsitaniitu haraaraaf dhuftan jechuudha amma. Wanni dilliyaan laffa'aa ture sun takka. Maalleen kan qophiidha. Ni dubbatama barsanis. Amma barbaadanii namni bahin hin jiru barbaannes. Amma nuti namni haalaan itti haara qabnu fakkeenyaaf wanni isa dubbaa jechuun hamaa na godhuuf kaameraa na gubbaa keessanii waan irraa silaa waan hamaasi godhuuf waamee kana haasa'anii. Hamaasi godhuuf miti. Amma ati sochii araaramuun bar araaramuun tun anaa miti bar rabbiin gartee addunyaa tan guutuu harkaa qabu sunu ati yoo badii daleedanii araarama. Sun akkasii mire dhibee akka ilmi namaa kun balleessaa badii ta'u dhibee isaa akkana ilmi namaa balleessu. Saniin beeka. Nam tokko eega balleessee tuffatamuu qiyyaane tuffatamuu galtee nam tokko balleessee eege san badii san balleessee eege sin jee booda akkam gootayyee balleessee jechuun badiin xiyyaa jee anis atis mataa ifati badii qabda. Mucaa namni mana kanaa fuudhee mas bara daroo miti. Anaa bara. Dachaa si bara matana wanni dalaaluu qabdu. Daraartoo ijoollee galee maallaqa kee akka isiin akka wanni qopheessaa waataan agallaani mucaa mana kanaa baase malee daraartoon humna ittiin mana kanaa isa baafuun qabdu. Qulfii namni qabu ana. Sanammoo anaa godhe maallaqa kee akka isiin si qopheessitu walii galleeti. Iidaan afaa boodarra maallaqa isaa kaashee harkatti si fitan hangatti. Kaleessa akkasumatti waltee maallaqni fannis gaayisa fannis hojii waliin nu araarsi yoo inni hojii araaramu baatellee maallaqa isaanii kan naafi kana booda akka walii maallaqa jeenan komannee waan jaamu. Nyaatan dura akkasumatti simba. Jetteetiin mucaa barbaadu qopheessee dubbatti. Hara keemiti mucaa walii waan irraa barbaadu hin qabdu. Maallaqa kan si qopheessee jettu yoo maallaqaan fidettes namni jalqaba irratti walitti araaramee jechi booda walitti haara qabu afoo ijoolleen jee gara gartee miti waan walirraa qabu maallaqa kee haa si kan itti baabaafi. Saniif dhufne mana nuti ijaa duraanii nu gagguriif miti. Laa taqutte bargana. Taqutte irra moo taruuf turreddu. Ayyee tamallaqallee amma jettan kana hin saddaqu waan ta'eef ji'a 4-5 isiniif hin qaba karaa gabaabatti. Maalinni kee jaayisa. Tammaan dhugoomtu laa ammallee booda kijiba isin godhuu fedheeti miti. Daraartu maallaqa isaa fidee jirtan. Maallaqni keenya argamne barni jira. Haa ta'u amma yoo jaan ammatti hin fudhadhu. Ammatti ammas si kan. Amma jiru hin fudhadhu ani mallee saddaqu. Jechuun booda haa ta'u. Maallaqa ajjuma tokko akkas booda itti qabna ba. Laa maallaqa isaa jaayisa godhan jira. Naa baalamaan jeene naa isin hin jeeme. Ammatti hin feetu. Ammallee ta'u an kaameraa duratti amma jecha jiru isinirraa saddaqu kijiba illee isin hin godhu. Naa baalama. Ati arraab nu ba'a arraab. Maallaqa isaa irraa. Halaan waa'ee maallaqaa dhibna qaba. Maallaqa fakkeenyaaf dhimmite kee jabduun isii ijoollee araaramu dhufu maallaqa. Maallaqa miti. Bakki taateetu na aarse malee maallaqni na aarse. Akkasii malee sanii fayyee dhiifama walii wadaayyaa. Arraab dhiifama walii wadaati. Ta maallaqa ammoo guyyaa maallaqa harkaa mucoo harkaa qabdi bara. Akka inni deetimi isit deebise maallaqa. Amoon dhiifamaan jeeqama kiyyaa. Dhiifama. Dhiifama akka namni walii godhuu walii wadaa qaba. Wayii haadha baay'ee taatee miila dhugaa dhaatuwa. Ati naarii dhiifama turre gara. Ilma namaa walii godhu akka hiriyummaa Oo ijji deema mataa wal dhungaddaa. akka hiriyummaatimi moo akka jechuun akka nama qararraa qabu tokkotti akkami. Eegaa. Haadha baala. Fannis bara ammayyaa kan ammaa fakkeenyaaf daroota amma nuti iyyaamne.
bara maqaa ilaa akkana makkanaatti kamsaala kanatti dhiifama waliif jaa. Ay akkuma waliin beeknu gaari Faartanii na goosuu deemtanii. ay gaari Dhagaa silaa ol gaatu. Kaawan dhiifama waliin jaa kaawan. Wali yoo isi waliin maramtan malee gammachumaan deemaan jirtu waan. Bara miilaa mataan godhuu ishee deemtanii. Miilaa mataa miti kaawan kilmoo namaa. Narraa baaboo yookaan. Maal dhiifama waliin gootani? Laalaa yoo faallatti dhiifama faallatan agartee nama tokko ol qabdee. Laa faallaa miti. Amma dafee nurraa fi haati gurbaa. Dhiifama jee bara. Dhiifamni kanatti haa miti walitti onna jaa kaawan. Wayi. Maala kan teeroon yoo laan gubee. Aboon nuti kun ilma musliimaatii misa. Awoo kaabana. Maamaa miti yana ilma namaati. Eega. Dhiifama gaa. Hai. Dhiifama karabbiiti mi? Dhiifama godhee fan immoo gama kiyyaa. Ati dhiifama jettuni? Dinaa ta'e to'a. La'anaa sinja. Guutama ni gaa. Dhiifama ta'e. Khalaas ee taa'o. Berarti kau boleh berarti kau Ay Tapi kau tahu di bawah kita tempat tu. Idenya qabda mootii. Ay. Kau semua asal tadi. Ay. Hai, dua lepas kayaknya apa mangkutul lah tadi duluan saya bertanya jijiran tu. Amma ke mangkutul tak soalnya. Eega wayi. Hai, nanti kau tak. Nu ijoolleedhaaf hayyees mamii gosaate haa ta'u. Ay dubooree kanaafuu taa'ee namni bakkuma takka taa'ee dhiifama. Nuun taphachuu galte baabaa kee sa'aatii mee guutuu si kadhanna. Galgala sa'aata akka dhufnee baabaa kee Amma jalqabaa. baay'ee dhiifama fixannee bara araaramnee bara kutee Amma kutee bire. wanni haasannee dhume. Finnee jira haa. Waa hundaafuu kaa daawwattoonni akkuma agartan kana uummata akkaan jiranii maallaqa illee fannisidii isaaf irraa jee maallaqa gaafa barbaadetti ni fudhataa jaayisaa yoo barbaade. Jee shabboota naa qabaan jee hajiban. Ni jira yoo barbaade kootu borgona manaa si kanna maallaqa kee. Hayya dia hadis Akka isaan amma kan qabneen beekaa inni ni sirrii. Wallaahi jaayisaa. Maalini kajaa. Dia lama kono. Mee guyyuu. Waan isin murteessan garuu arrabu. Guyyuu lamaa qabii mee odiisi. Maammadis wanni maallaqa kanatti boroon iddiles waa'ee maallaqa kana itti ilaali maallaqa kana hin taatu hin qabu. Waa'ee to aarsi malee duraanis maammad. Hojii namni hojjetee nama aarsa. Maallaqa jalan jiru bara akka inni maallaqa jalan jiru reefu manta dhugaa maallaqa jaan jeeshan ijaaboota qabaa jeera maallaqa. An akkas abgaan seen akka inni maallaqa irraa hin qabne arge. Daraartuu irraa qaba. San wulii isintu ol beekata magaalaan teessanii maaliifuu dhiifama walii godhuu keessan hedduutu akkana gammachiisa jira. Daawwattoota keenya isinilleen hedduu akka gammaddan abdiin qaba. Ni gammadda jeetii jaalas sirruma gammaddanis namni tokko namni ol lolee jechuudha dila kana addaan turuu jechuun akka shari'aatti illee nayyamu saniifuu gaa boogaa hundi keessanuu gaa annallee silaaqa galatoonfachuu qabdanii ati faana olkaatii silaa farda ziyaaru qabdan sababii qaba galatoomeetis daraartoo illee galatoome horaa bulaa boo ulfaadhaa boo deebana Horaa bulaa jaal. eegaa waay walitti sinaa urgeessu rabbiin inshaallah Insyaallah. qileetis adawwiitis qilee bishaan buutis irraa godhu boo hamtuun dhabama boo khayriin argama. Kan nyaata fide nyaata nu godhe. Afaan jalaa fuudhee waan isin hawa miti. Akkasii daawwattoota keenya gaarii viidiyoon ta'e jaaraan tanaa tanaa fakkaatti. Araaraa finne. Inshaallah hanga viidiyoo biraa qabannee deemnutti viidiyoon biraa viidiyoo aruuzaa akka nu taatu abdiidhaan eeggannaan isin hin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.